ربو يوني في دانغا همزة شيخ جابر خدبر جرات سيري جرا سيري بيجي جرو غافتشو يو خن مو دانغا ربي دبر تاتي دانغا ربي يوني في أخلاق تولفتني وأنا ما يمتن أفاني إنما يمو يو ختامني سنكراتن ختام ما نبيه مو ختام برات يو نمني وابليسي أفان غارين أخلاق غارين نما هي ما أجرا وبليسو نما عرفسا من أنا ما شاء الله من يابلو مليون أمسني باسا مارة أمسني باسا منا من جتشا نما عرفسا isin eenyu hawaana kana kana nama himtan mi eenyu isin eenyurra babbareeddammoo eenyurra beekumsa qabdammoo eenyurra humna qabdan isin jalaan dachiidhaa isin gubbaan samiidhaa waan naamusa godhatanii namarraa jiraattanoo hayi rakkoon teessan maali yoo dhugaa walitti himtanoo Hamzaa Sheekh Jaabir waliin sossobinaa yoo namni tokko kan karaa malee jiraatu taate bakka isaaf rabbii wal gaafata mamma bayaanni deengadda halee mana keetti waan jechaa ture kuma abdan obboleessoo gurbaan kuni waan rakkate nama itti dhiyaatu beeka nuti warri sooshaal miidiyaa kun as gubbaa dhufee caffaruu isaa qofa agarra yoo dandeeysan taate isin obboleessi keessan akka daangaarraan baane yoo barbaaddan keessaa walikkoottaa miidiyaa kanarra bakka namni amala walii ni beeyna Mahammad Bayaan miidiyaa irra dubbisuurra balaan samiitu nutti buuturra wayyaadhaaf miidiyaa irratti waan takkasiin fudhatu yoo dandeeyame guruppii hidhanii keessaan maal rakkate yanii namoota aanaa isaa ka isa dhiyaatuun dubbisan yoo dubbisan malee as gubbatti ni gorsine yoo jaan namni kun nama barate wallahi Mahammad Bayaan isin amma as jiru kana hunda caalaa nama diinirra barate Hamzaa Sheekh Jaabir irraa eegalee Ustaad Abu Sabr Addiiniin Hamzaa Haashimiin namuma as gubbaadhaan Ramza abbuma feete caalaa nama diin barate namni kun haya nama diin baratee nama diin bakka mataan isaa oowwe maamnatti dhiyaattee nama likkiin sitti mu jira أتشيك بدي وجدي والله ولا كبرين والله العظيم رب الكعبة كبرين نمني خوني جال لكيسة تسني ميدامي والله جال لكيسة تسني ميدامي بولتي كيسة سيني أكيني بربادو فيتو أنا مقويا أنا خانماني في أكام بربادي أركدي أكام بربادي تيجي رادوكنو وأنت كتكلبون غافنا ويتي بكا لبون بكا وان انتاني نديفدي وانا ندندين نفانا نيركفتي سو akkati barbaadde kunis akkan taane keessa sina ummala mucaa kana gatteessifnee haa dubbifnu kalee waan nama himate agartanii jirtan amma nama tokkotti manni inni himatu kuni miskiina meeqaan tam karaarra jiru kan waan nyaatu hin qabne huni jira isa gargaarraa minaamin kun kan fiifuu mana qabu ulaanatti kaayaa booyaa faa warra jee isa qeequ jira akkasii miti namni tokko diin kana keessatti yeroo saafite diin kana barsiisaa ture gaafa abdii muratu gaddee biyya akka ijoolleetillee biizinasa kophee riguurraa waan adda addaa deemee reetii suurraa waan akkana kanarraas gaafa qalbiin isaa guddattee maal jee hamileen isaa gaafa cabuu dhumte dhagas si dhiibdi hamileen ilma namaatuun gaara si dhiibdi gaayis walii hubannee yooniif mucaa kana ni jiraa miti waan ni qalbiin isaa barbaadu san goonee fi kara diin isa deebisnee irra wayyaadha malee as gubbaadha maarree abaaree mirroo abaaree namni akka inni hin abaaree barbaadu isarraa fagaachuu bakka stay away from him yoo isarraa nagaa ta'uu barbaadde nageessu isarraa ta'uu barbaadde isarraa fagaadhu inni leen dhufee sun tokko amala Mahammad Bayaan ni beeyna dhufee qofee isaa qayyate deenya kana raapparatee baay'ee qofee isaa qayyate kadri isa itti banatee qama sigalte so wanni kuni I think waan isa yookaan arraba isaatirraa jecha isaatirraa najaa ta'uu barbaadan taate irraa fagaadha yoommoo kan isa dhiyaatan taate guruppii nuu hidhaa doolaara 500 wal qabneeti ulaa manatti keenyaa fi deebi'eetiin ijoollee barsiisaa mana kana ulaanaatti kaayaa isin hin jee maal abbaa keessanii barbaadan achi achirraa hayi ummanni kun كم فرسه؟ خليفة إيه؟ خليفة أنا واسي قافدو ما له قافد دقيقة ترى تيجا درودر سو جزء درودر سو سين تو مال جتة نمني ميرجان كابويت كذي إيه ميرجان كابو إيه ميرجان وانا مني هاي ميرجان كابو بوني ميرجان كابدو ميرجان قوتو كابدي إيه نيوتو كموني نوبوليتي تينيا دركي قولو جراهي أتهم درودر سو خاصو جلوس لادا جيس isa kam jedhe dirqii godhee isii abaaree isii galee wanni raasoo jiru kana isii abaaree hireen ta'e takkan taatu ati addunyattis akhirattis ibiddaan gubattaa si galee ani si abaareetiin jira waan akkanaa haasoo ture si galee isiin mirgan qabdu waan takkatanii isinii waan takka ramee dubbii teetan akka lamada dubbattanillee wanni hin barbaanneef obboleessa waa hedduun isinii haasaa qiyya keessatti mucaa tana gaafa umraa dhaqallee du'aayii godhuufii ture gaafa du'aayii
dusan hiitee jirtaa maaliif du'aayii gootaa fi jettanii gaafanne sa isin oromoon tura qabu gaafa san du'aayii godheef yaa booniyye jeen aboo hajarul aswad qabatee du'aayii godheef wongooneef ma gaafas hiitee jirtaa maaliif du'aayii gootaniif hin jenneen taaka arra yoonii fi inni jaalala keessa seenee gartee miira keessa seenee abaaru taatu aboo akkumaan isin hin jeessan guruppii hiitanii keessa ammaan gaafatanii mucaa tana lamada abaaraa jirtanii bar inni tara takka abaare oromoon takka abbaa ifan rabsa takka namaan namaan rabsa lammata abbaa farrabsaadha dubbiin si galte keessaan dheeyxanii mucaa kana waatti himuudha malee mucaan tun intala dubaraati ganaa waa hiree eeggatti obboleettii teenya gara amantii biraatti illee gama keenya dhufne fiqqa faamilii sii warree sii dhale caalaa fiqqabuu qabna hamtuu sii dhooysuu qabna toltuu sii irra jajjabeessuu qabna mucaa tana guddifachuu qabna jenneeti keessaan dheeynee gorsine malee as gubbatti maama bayan gana ajandaa biraa fidee dhufa aya amala maama bayan hin beeytanii isin as gubbaatti teenyee gaafa ni abaaree bar jennee dubbannu gana nu kana takka akkam gootana hay akkam gootana haya khalifu amma surprise takka ustaadan zaanu si qaba haala kana yooti haala kanati yooti abu sabraddinis manguddoo to deema hamzaan dubbisu deema keessaan dhumu deema aruza qiyasi yaama booni yuma inni akana booyufu ana fudu deema akkam biraalaalta tiyyaan booyu jira tiyyaan bo waan hin taane andeeme bo hamza sheekh jabir maa qabnu jettati laki ramushaanis dhukkee rooba keessa dhukkee haasu deema hedduu tanan fayyadamu deemaati. Ani hirata bareedan jaartiti yang golu jira sih kale. Laal, hirata mi'awa hirata ajaa'ibatiin golu jira. Ustaadaan jaaqa yemee akka waan kun nagarii takka qofaan dubbadhee isin irraa deema anneen baha yeroon qaraatiiti yaa geesse. Jarri kun lamaan namni booniyyeefis namni dubbachuun hin barbaachisu waa hin arge keessa. Jarri lachuutu si galee yaada wajjin jiran. Booniyyee gartee kana itti isa himattee isin agarree garuu immoo reefuun tana akkaataa maama bayaansi dubbataa jirti san ture santu gartee sanirratti namni yaada kannachuudhaa fi invaayitii illee naagitee obboleeyyiin ol seen. Ammoo adeemsa yeroo dheeraa keessatti maama bayaan dogongora ni qaba. Sirriitti dhibbaa dogongora hedduu qaba. Kan gartee kaan ammoo rabbii isa gaafata. Ilmi namaa hanga danda'uun asii haa godha. Sigalee karaa bifa kabajaa qabuuni asii haa gootaaf yoo inni dide immoo ittiniitu waa takka godhuu hin dandeessu waan ta'eef dirqii godhuu hin dandeessu. Jarri kuni wajjinis ni taphatan geemii hunda walitti ergatanii guyyaa meeqan harki'an ammoo guyyaa lama sadii harki'an isaanii walitti ergatee wajjin taphatu. Amma Abu Sabraddiin dhiifama habibii haasawaa si kutee gaafii ta'u qofan si gaafadhameen. Mannashaa dhumti kaa'umsuunti Muhammad Bayaan karaa gadhiisuu jalqabe maalirraa himee jalqaba dubbee jira kaasuma. Jirin sheekha. Taboo yaa xiyyaadha Hamzaa kan maalirraa hin qabne si yaa xiyyaadha. maaliif nama laa hiitaan goohe. Maalirraa hin qabne isa qo'isin. Bar isin laafuu deema. Bar inni badii boonii irra deebisuu deema. Bar rakkoon isaa. Yaa habibi nama biraan gaafataa jira maal taate callisee ta'e wanni gaafadheen. Ajanda laaquuf deemta kaa sheekha. Oromoo maal boonii irraa qaba rabshaan isin ooltan maali Khalifa jarana assalamu alaikum Khalifa assalamu alaikum Waalaikum salam wa rahmatullahi wa namusa ilmi barakatuh. namaa kun akkanuma maali akka qofa yoo carraa naa kennite waa jedhu Ooy nama dubbachuu jira kaa ustaaz. ustaad abu sabraddiin fixanne barbiifamaa wajjin Oromootiin. Laal dubbiin akkuma abbaan godhe taati jarri kuni walillee hiikanii addallee bahanii garuu ammoo ijji waanuma gartii gurriisa waanuma dhagahaa jarri lachuutu wal faffadhan boo laayifii jala guyyaa meeqan isaan arkiyan ijjitiyyaa tura gaaba sigalee wajjin haasawan osoo isiinis hammeenya isa qabaatte itti hun ergettu ammoo gamanarra goronni gamasirra godhulleen sirriidhaa miti ija takkaa qofaa waa laaluulleen dogongora ija tokko qofaa waa laalina. Warra gizee hedduu kana dura namoonni hedduu waa darbatee jarri kun wali dubbatee ilma wajjin taphatu jira. Dubbii teessii gajjabeessuudhaaf amma xiqqoo dura boorii fi mamma bayaan hoocuun irraa jijjiirii eessattiin sirraa jijjiiraa shaawara dhageessiin irraa jijjiirii jechuudha. Jarri kun laalmee ifi isaaniitiif nagaa qaba jarri aan kanuma qurxaa guurratee dirree goggoituu sanarra olii kanaan dhibuu jira namni wallahi. Obboleessi keenya gaafa Naafe takara tokko dhufne Abu Sabraddiin itti oofe naafe takara tokko dhufne. yoo dandee
isan anan malal mama bayan nin de gare chumit uno nama kuma shani firbi da ka jira inde garu akata ni tijiru kana kuma unde garu ammo isa tiqaysun nan fayyadu isa tiqaysun nan fayyadu isa sun fayyadu namallen fayyadu yon dande gorse buani sakana gorsen rahu badde sirreisu yon daddabe moti yara ga badde rafagachu da male isa tiqaysun nan fayyadu chuqi jara khaynya basho yo mana khaysta ulgara galte hulati kafatte mata khaysa doite qirransa sitati bir nama tokko bakka inni turelle ni beeytani humna malaika miti namni khuni humna olille dumatin dibatina mirga qaba akka garte dunfatti akka shari'atte mu wan shari'an jettutti himte yo inni didisu da male sigale gize hunda jara demte qiyati darbun dogongora anja anaka khiyati galatoma Ibsa abbaa jaalalaatti itti aana. Assalamu alaikum jara keenya. Habiiban abagana gaan dhufte. Laale gaafii ati reefu gaafatteerraa waan takkaan sanii fi ammas booniyyeedhaaf gaafii qaba. Booniyyeef maama baan jechuun jaalalti qofti walitti hin finne amantii walitti fide miyyoon tuni karaa isaa kanaan amantii tanattis dhuftee qabattee irrattis baratte. Isinii galee hariiroon yoo hariirummaan kaan haftelleeni taamantummaa sun obbolummaa sun ni jirti beekaa wajji haasa'u wajji taphachuu akka fedhawanni jechuun kun akkasitti waan akka badawanni hin qabu. Haa ta'u garuu booniyyee ati maama baan ammas jaartii lammaffaa ni taataafi gaafii takka. Hariiroo jaalalaa oduu si dhiyeesse irraa taqabbalta. Kun qulfiinsi harka jirti jechuudha. Dhageesse? Kan itti aanu immoo maama baan akkasiin kun inni khiyyaan malli galeetiif jira haa jiraatu jiru isaati gubatus isaa kan itti gaafatamus isaa itti fincinqinaa jechuun barbaada. Maali ennaani karra sitti mi'aawu abbumaa bee karra itti maallaqa argadhu jee fiiguu jiraa namni kun maallaqa fadha. Yoo dandeessan lakki kara kanaanis ni jiraattanii walitti qabdanii itti kannitanii kara kanarratti deebisuu. Lakki kara naan akkatti akkana sii goonattanii halaaka siin kaayinaani. An dhugaanis ni jaa. Dhugaan jirtu tanuma. Wanni wal cinqaniif hin jirtu. Kan amala isaa odoo beektanii kisee mara akkas jechuu miti. Karri ittiin yaa ni beeka aarifaa dhugaatti mabbaan isaa galtee jirtan akka kiyyatti maali ennaani maallaqa barbaada. Jiruu isaa firaa jiru barbaada. Akkatti jiruu isaatti birraa jiran kara kanaan ni jirtii argee jira maallaqa. Meemuuti kanaa kaadhu? Abazar? Mana keessa wallolu jira mee dhaggeeffadhaa boo gaafadhaa mee usin jinaani rakkoon addatti samaaluma isin yoo mana keessa rakkoon bammaa soo keenya dokuta. No lakki yoo mana keessa emergency wayitti mudate muuti haafachuun mala reena rakkabachuun mala gaafadhaa. Akkasi aboo gaafadhaa dhugaadha haala gaafadhaa. Maali isin rakkoo namaa hubattanii yoo mana keessaa godhamee qabaate maal beekte? Ustaad Abuzar. Sheekh Abazar. Hawan waa qoftan moo. Abazar. Ooyi haaduroo ni gaafanna akka wallahi kana kee qabu akkana kee qabu gaafanna. Ibsaa keenya ni dhaqqabnaa qoy Sheekh Abazar. Maa deeffatee mutura kaataa barabu mutura kaasee. Bakka gaggabsan dirmadhaa Oromoo. Maal jetta? Sagal carraa nagee akkana nagee qabaannaa na akkuma nagee qabnu barbaanna. Ayyee taati fu. Namas sila boobee seenee dhiifama. Namas sila boobee seenee dhiifama. So amma dubbii khaliifoon joota karratti as deebina dubbii ajandaa mama baan irratti jechuudha. Maarree kana maarree ittiin as deebi'a maarree naa godhaa maarree akkasiisanii fi ammas deebiseetiin ijoollee diinis akkas godhee akkana godhaanii mama baan kutee jira amma hin agarru. Akka feenetti illee osoo galaana karaa biraatiin itti qabdanii maallaqa kana argeemi kanarraa abbaan fedhas garagalchuu hin danda'u. Yoo imaanni isa keessatti hafe isa deebisee irraa qusate malee. Tan akkasii qabadhu. Immoo gara jaalalaata keessatti immoo qulfii harkaa qabdu inni jaalatu mirga qaba namni nama duraan jaalatu tokko nama jaalata. Eegan fuudhallee nama jaalatu sanii eegan heerumtallee nama dubbifna gisee garii amala jaalalaati. Garuu bakka tanatti booniyyeen shari'aan teenyallee nu eeyyamtee jaartii lammaffaa anin taaf yoo kadhattu taate rakkoon qabu maal godhe wal cinqinaawu. Wannummaan booniyyeenis na akkasi godhan wanni inni ta'e caalaa ka booniyyeen taatiin jirtu isaa irra ta'eewu. Sigalee yoo maa booniyyee abaarenne mubbaan irraa arganne malee booniyyee waan taateen qabdu. Kanaanis akkasitti miyyoo jabeessaan isin jechuu barbaada. Maal jettate khaliifa asirratti maal gargaartee maal godhuu dandeenya? Okay. Abuzar itti fuftaa? Abuzar kana nama jabaadha. Nama nuuf jira. duraan dursee
carraa naa kennuudhaaf galatooma. Ani wanni na dhibe anumaaf isintu na dhibeeyyu. Haasofni kiyyoo isinii gale anaa fi isin. Ummanni kun irraa jijjiiruu deema gaashee inni kunis. jijjiiru qooyi ajandama sani Hamza qooyi ajandama sani anaaf sin nu dhibee siin jechuudha ajandama sana irra siin jiru. Hamzaa Haashimin. Ummanni kun akka gaafa nin fixadha dubbii baan dhoorgan gara dhoorgan jedhanii qooyi Hamza Ayyee afaan. mi'aase ayyee akka. An dhugaa jirtu isinima ummanni kun ummata akka gaafa jannanni karaa shawaa deebite jedhan ajandaan nu godhate hadhallee akhira haga dhuma ajandaan nu godhataara. Ummanni kun jaalattanii jibbitanii walii dawwalanii maal jennee ajandaan qorre walii deebinaadha. Kaleessallee hirriba nu oolchanii hirriba nu bulchanii waan hin taane waliin haasa'anii ofii wal mari'atanii amma illee ajanda haaraya fuudhanii nu taphataa jiran kana beekuu qabdan isinillee galuu qaba. Qoy fitadha qoy. Waan jirtu dubbadha fitadha. Lammaffa namni awwala nikaaya hidhate qoy fitadha qoy lammaffa namni awwala nikaaya hidhate Muhammad Bayaan bichaa miti namni gadhiisas Muhammad Bayaan bichaa miti wal fuudhuun dur jirti wal gadhiisuun dur jirti karaa shari'aa rabbiitiin hidhate shari'aa rabbiitiin gadhiise deebi'ee abaarsi Muhammad Bayaan kun mucayyoo tanarratti hin ta'a yoo jenne olomaa agaafachuu hin ta'u san olomaan addaan nuu baasu gizema hunda immoo namoota kana ajandaa barbaadanii namoota kana raasuun namoota kana maal jechuun namoota kana taphatuun annaan gal kaleessa guyyaa meeqa namni gurzaa dhabee maal jedhee inni maraate ani gurzaa bulan har'allee gaafa addaan baanii inni bultiin hidhatellee ajandaan kun dhufe ajandaan ta'uun akkam nuti ajandama kana nurraa bu'uu didee waan jedhu ani gaafii isin gaafachuu barbaade. Asirratti gaafii lammataan na gaafatamteef yoonii bicaraanaa kan ta'an ustaazottiin gaafii ibsaan na gaafateef gaafii amma waan amma Abuzarri jeetanarra wal qabsiisee ibsa afaanuma isaatiin obboleessa keenya Muhammad Bayaan Obboleessa amala Muhammad kottaan saatii dabaree naa kenna. amala Muhammad Bayaan sirriitti hubattee jirta waan ta'eef san jette amma gurbaan kun kalee ustaad Naasir Hamzaa wajjin gaafa haasa'u ustaad Hamzaa Sheekh Jaabirillee walumaan dhaggeeffataa turanii yoonii fi akkaanan karaa durarra diin kaddamu deebi'ee barbaadan hulaatana mana naatti kaayaa hogguun gabbee mana tokkichaan keessa taa'u jiru kana qalbii nooyyoo itti malee hogguun gabbee mataa kanaan na gubbaa deemaa jee namni kun dhugaa himatee jira adeero sigalee. Yoo gooneefis nama keenya haa gooneefis karaa fadhee haa deemu yoo deebi'es garuu nuti hanga dandeenyutti nama keenya kana gargaarree akka inni karaa malee hin deemne akka inni gartee kaatimaan banne godhuudha dirqama lammummaatiif dirqama obbolummaa kan qabnu. Lammaffaa irratti rammushaa amma itti dawwaleetti itti Muhammad Bayaanitti dubbii amma reefu Qoy amantilleen beeko khalifa dhaggeeffadha asirra wal qabna. Yoo kana godhuu barbaaddan nan kafaroon jeeda ittiin haqaa qaban. No haqa san no sanimti feetu qafa. Feetu dhiifte garuu obboleessa keenya waan inni rakkate gargaaru. Alatti waan kana amantitti tana bakka salaatu yoon jeeda amma ganda kan dawwalee. No mirgan qabdu lakke yoo feetanii kafarta malee yoo feetanii malee amantiin islaamaa amantii maal kan bitanii fi maal kan Dubaatti kan jawtuun jiru. Laali obboleessi keenya kun gaafa mana kana keessa taa'u kana qalbii wayyaana qabdi malee guun gabbii kana mataan na gubbaa deema gaafa jiru namni kee kun akka miidhamu yookaan akka ifajjeessu yookaan akka karaa biraa deemuuf maallaqa kee odoo keessa jiru odoo obboleessi kee qarshii takka takkaan gargaartee qalbii isaa deebisuu dandeessutti yookaan amma amantii islaamaa keessa haa taa'u miti laalan yoo fedhe haa kabru yoo fedhe adiisu annan naqusan garuu obboleessi keenya mataan gubbaarraa deemee mataan kiyya gizee mana kana keessa gabbee maal jootan ni wareera gaafa jiru amma duraa siif fudhee ture ni beekama amma bayaanii. So gargaaruudhaaf waan dandeenyurraa gargaarree mana isaa kana lekka ulaatti kaayyatu mucaa inni ilmo dhaleef jala qabu sana adeera taanaa fi mucaan sana akka boo nuti akka Oromiyaa kana barboo uummata waan qabu hojii nyaatu habiraatillee hojii nyaatu maal haasoo ittinsa waan keessaa qabnu baafnee ulaatti keenyaaf mucaa ammoo tan lammadaa rammushaa qophaayati ammaan dawwaleetti hima booniyyee ammaan fuudhetti wallaahi walii teenya yooti booniyyee fuute Muhammad Bayaan ammaan dawwaleetti hima dhaggeeffadhu muutillee godha ammaan dawwala dhaggeeffadhu nam tokko muutunan qonnaa gizee Muhammad Bayaan dawwalu isinii mee muutuna gootanii wal lola naaf isin Assalamualaikum. Yo. Ramushan booniyeen fuudha jee sabaataa godhu jiraati maali dubbii kana dabii qommane booniyyee. Dabii kootu sheenii si godha. Bakka seentu laallatta ramushaa itti dawwala.
leetiin jira wallahi. Bakka seentu laalla feetu korbeessaa seenta feetu sammi seenta. Inni na arrabse ani atii fi isaa inni na arrabsaa beekaa. እሺ ሜ አመደ በሬና ከነ ደቂቃ ማለት ወላላ ቡፍ እንደማ ቦኒ የደበሬና አላ ገለቶማ ኦቦሌወን እጌፈዳ ሶሻል ሚዲያ ከነራ ነምኒ አኩማ ድርቀማ ቀቡ ኢትጋፈተሙማ አለ ቀባ አኩማ ሚርጋ ቀቡ ኢትጋፈተሙማ አስቀባ ረቢኒስ ሚርጋ ቆፈ ሚቲካን እኒ ነማ ከነ ድርቀማ ዱካ ነማላት warri social media kana kuniyyu akkuma mirga nama laatan dirqama nama laatan qabu eenyu miyuti godhadha warri bantanii jirtan obboleessa keenya Hamza miyuti godhadhu Habibi galatoom akkuma namni tokko akkuma mirgi isaa kenname dirqamni isarra jira mirga qofaa wanti leellifamuuf tokko hin jiru tokko sakan inni kan biraani namni obboleessa keenya Muhammad Bayaan irratti kana dura ati nama dhabaa miti as baatee social media kana irratti nama waan gaafatiin ilmi namaa waa godhee deebee nama rabsaati manni kee yuutuu tilmaamame birree amma kanaan ta'a kan mana sana hin qabne iyyuu jiraati sana gurgurattee ittiin dalagachuu dandeessa namni kana iyyuu hin qabu jedhee kan viidiyoo irratti waraabe anadha Khalifa Ahmad Hussein anumatti akkasifa baase anati akkas jedhe manni kee kan akkasiidha jechuun siif gargaarsi maaliitu hin taane ati ofii keeyyuu nama gargaaruu danda'udha jedheen gaafa sana irratti dubbadhe. Kanaafuu sooshaal miidiyaatti baatee hin kadhatiini namni keenya diida keessa jira rakkataa jira ati immoo waa'ee kanaa naasayina sirra baatee jedheen irratti dubbadhe. Tokko sagan inni biraan boonii sitti waa dubbachuu dhufe siluma jalqaba. Mee rabbii kee jedhiiti ati nama qur'aana matni isaa kana qara'ee xumureerudha. Islaamummaa irraallee waa beekudha. Yeroonni laayivii kanarra ba'ee dhaggeeffadhu wayaa koo narraatii baasi si jedhu viidiyoon kun waraabama bor sooshaal miidiyaa kanarra adeema maalirraa barata namni wanti kun sirriidha boonii inni darbeera lammata isa jalqabaa akkasiin goosisiin dhaggeeffadhu ati warra sirbu miti warra utaalu miti sooshaal miidiyaa kanarraa itoo ati fakkeenyaaf nama sirbudhatee nama sooshaal miidiyaa kanarraa utaalu dhateeti uffannaan keeyyuu maqaa islaamaa namatti hima. Siigalaa jira. Isa kanaaf akkasitti fiddee waanuma kana waan kana immoo ajandaa gochuuf jettanii waan kana godhaa jirtu taanaan rabbi sin arka. Keessaa waan kana akkasitti haasa'aa jirtu taanaan. Mee rabbii kee jedhi qoy waan biraa haafuu yeroon uffata koo narraatii baasi yookaan uffata koo dhaqinaa fidisi jedhu. Viidiyoon kun waraabamaati akka islaamaatti dubartoonni musliimaa akkasidha. Ani jechuudha uffata narraa Rabat yeroo jedhu ani waan ati mana isaa bira jirtu see wallahi eenyuun jette jennaan siiniin jedhaan jedhe malee waan anaan jechaa jiru natti fakkaanne. Eeywa kanaafu maal jechuu barbaade eeywa galatoomi kanaafu maal jechuu barbaadeeni gad darbattee gadi buusuu qabda. Siif galee ati akkuma mirga qabdu dirqamallee qabda. Dirqama fakkeenyaaf follower warri siin follow godhanii si jala deemanii wanta sirraa barbaadan qabu. Ani fakkeenyaaf follow kee jala jira waan kana sirraan barbaadan akka dhuunfaa qotu. Akkati waan akkasii waan fokkisaa waan gadi buutuu kana fiddaas of siistuun barbaadu. Keessaa walitti haasa'uu dandeessu. Mirga keessan akka barbaaddan waan kanaan olii walitti haasa'uu dandeessu. Garuu wanti sooshaal miidiyaa irraa kun dhalootatti darba. Kuni janajjanaa duukaa maal wal caalame? Jechuun maal wal caala? Wallaahi wanti kun sirrii miti. Atiyyuu balleessiteetta. Akkas ta'uu hin qabu. Eessan uffata narraa baasite na bara mana sitti dhageewani. Yeroo inni fixate naaf deebisaa kanaaf naafsa isin. Go ahead. Ani haadha manaa duukaa naasaara si duukaa miti Habibi. Sorry. Ustaad Ahmad garuu gaaffii ibsaan gaafate. Deebisaa si kannuu qaba dirqama. No. Hamzaa shejjaaf hin naafsi. Maqaa kee kan si kaaseef dhaggeeffadhu. Ati achi qabdee akka biraatti qabdee haasoo taayyuu anadha kan akkas jedhee. Yeroo sana fakkeenyaaf mutna qabadhu si deebisa mutna qabadhu. Thank you bagana kaaftee maqaa. Ani maqaa si kaasuuf hin kaane because ani blog si godhee waan jiruufi personally maqaa keessa kaasuuf ani mirga social media naa kannee miti. Naafet akka eegaan blog si godhe naafet eegaatti maqaa kiyyan kaasti ani leen si kaaseen sitti hima. Tokkoffaa dhugaadha ana namni miidiyaa irratti viidiyoo kee ani argee kan mana namaa qabeenya namaa usgaa usgaa birraa membuun turraa godhi ibsaa muun turraa godhi hin deebisaa turraa dhageeffadhu Ahmad ati qabeenya namaa no hin deebi
deebisa. I have to respond it. I have to respond it. Nin deebisa. Viidiyoon as ba'i. Gaafa inni haasa'u dhaggeeffatanii. Viidiyoon ba'i. No amma makiinaan ofu jira. Gaafa inni gaafa makiinaan ofu jira. Miira keessaa ba'i. Miira keessaa tasgabaa. Ani miira keessa hin jiru. Miira keessa hin jiru. Bakka sagalee kee gaafa maallaqa gaafa mana namaa qabeenya namaa gad deemtanii hisaab dammanni kun miliyoona 2-3 baasa gaafa jettan xiqqoo hinaaffaa fakkaatti waan namni qabu kanallee namaa qooduu dhabuu fakkaatti ha gargaaru nuhi maallaqa keenyaan gargaarra ha inni silkii isaaf dura kaayee gargaarsa nu gaafatu silkii ati hin binnee fi gargaarsa maallaqa isaa efiif afaan isaatiin taa'ee kadhata inni gattaa'eetuma silkii isaaf dura kaayee nu kadhachuu isaa sanuu qooduu fi dhabdee mana inni jaarrate lafa'ee jaarrate san qooduu fi dhabdee maallaqa hammana baasa maallaqa hammas baasa jettee sooshaal miidiyaa irratti dubbachuun kee xiqqashoo akka nama guddaa akkaan si beekutti si madaalu waan sin taane dubbatte taa akkanaa jee tan lammaffaa namni akka magartee gaafa hamaan silaa soitu waanuma jejjii bakka koortii guddaa tokko mana murtii guddaa tokko keessa taa'ee haasa'u jiruun na fakkaatte muciyoon abbaa feete dubbisuuf abbaa feete dhiisuudhaaf hanga haadha mana keetiin taane takkatti mirga guutuu qabdi. Waan akkasii an foloorsii kee waan hin ta'eef waan akkasii san sirraa arguun dirqama hin qabdu. I have to finish it. Obsi hangam fitadhu obsi. Foloorsii namni hundi foloor goone jala taa'u jira booniyye namni hundi foloo goone jira namni yaadu gaadha waan intalti islaamaa takka waan baalagee waan badduu godhu namni hundillee waa ittiin gammadu. Garuu isiin fedha kootii fedha siit sooshaal miidiyaatti irra siit irra seesee waan barbaadde jechuuf waan barbaadde godhuuf mirga guutuu qabdi. Yoonii fi ilmi shari'aa rabbiitiin hadiisaan akkas iggatta'anii gorsanii walii himan malee sanuu akkana janii daarektii walitti himurra hadiisa ragaa godhatanii wanni hadiisa fayyadamaniif gaafa namni waa dubbatu waan dabreerraa akka waa barataniif akkasi karaa saniin tasgabbeessanii walii himan malee akkasi karaa hin taane deemanii walii hinaafanii wanni takka dhugaallee fakkaatte hinaaffaa nama duraa fakkaatte ati makkaachuun mala gaafa mana namaa shallaydu waan namni irra guddaan ni hinaaftee siin jaa. Miliyoona 3 ni baasa miliyoona 4 ni baasa gaafa jettu ni hinaaftee siin jaa namni kanaafi ati nama guddaadha namaa nan beeku yoo guyyaa keessaa ol dhabneetillee bilook si godhe bilook ol goone so karaa san hin deemisin jechuu barbaadeeti. Thank you. Khalifoon kun gaadamiina keenyas haasawa sini beektaa sumaratti dhiine odoo nuti jabaa keenya nugaa akkatti nama walitti wanti akka qeerransatti wanni hin jeeni bilooko jalaa wal baasate afoonaan illa waliin jaa Ahmad kazaa bwala tapha keessanii eegaltanii jechuun waa walii abdii qabdan. Afoonaa lillahi yoo Ahmad afoonaa lillahi ustaad Ahmad afoonaa lillahi ayya akkami akkasitti wallahi afoonaa lillahi. Waa'ee afoonaa lillahi itti deebina meesa kana xumurra dura. Kuno hin jiru bar mee ati yaa isaanii qabdeemi ani dubartiifillee ni qabama dubartiifillee namni tokko dhaabbadoo naan jeniin dhaabbadda haya ustaad afoonaa lillahi. Dhaggeeffadhu gaa. Hin jedhu. Maaliif hin jennu? Waan hin jenneef hin qabaa. Ustaaz wallahi kuno bilooko jalaa illee si baase kuno wallahi habiibi kuno wallahi si baase. Rabbii sun sodaadhuti. Kuno si baase yaa kuno wallahi fooloo si godhe fooloo naa deebise yaa. Rabbi jecha dhiiftuu namaaf. Hin dhiisu akka itti waa dhiisaniif akka itti hin dhiisne jira. Aboo rabbii jechaa siin jaanii bar hayi. Isa damma dubbatte deebiin kennee ka'a. Dhaggeeffadhu. Waan meeqa Hayyee. Rakka anillee nama ustaad amma anillee si quufeeti jira wallahi laziim. Amma khalifa guddaan kun. Wallahi ibsa yoo wallahi ani namni tokko dhaabbadoo naan jeniin dhaabbaddan. An dubartii yoo dhaabbadoo naan jettanii dhaabbadda. Wallahi rabbii bar miidiyaa waliin dhuftan malee lafatti walitti dhuftanii bineenya keenya waliin agartanii bar. Khalifoon jedha ibsa. Please mee. Yoo bineedaa keenya maal na yaamtee maaliif qaanfatta khalifoodhaan jette yoo amma keenya haya akkami akkasitti. Silan si waamen khalifoodhe amma miti silayyuu khalifoodhe man si waame dhaggeeffadhu. Kuno haya kuno yoo hayyee. Irratti hin deebiin. Ahmad. Please. Deebii bar ta deebii nu dhimne bar majammaraa garaan keessan haa walitti saafii ta'uu isin ilma dhiiraati. Maal irratti Jaa qabatanii akkasumatti maal irratti yoo walitti nu araarsuu barbaadde dhaggeeffadhu maal irratti wal dhabdanii si galaayira jedhiiti bakka biraatti nu araarsi. An dhaggeeffadhu ana akkuma dhiiratti hin deemuu barbaade akka yookaan shamara walitti araarsuudhaaf dubbii kana keessa laaqanii dhiirti takka bakka itti walitti aartanii beektii rabbumaa jecha walii dhiisaa jeeni hayaa jee khaliifoon atis rabbumaa jecha hayaa jechuu si galee yaanni keessanillee walii galuu dhaba wal galuu danda'a. Kan achuma dhiiftanii afoonaan illaa ta'u obbolummaa. Kabaja keef jedhee osoo musliima taatee guyyaa
namni waliin Dhaggeeffadhu. dhoorgaa jaamu akkamitti